Tole baga nagaan dhuftee maqaan keenya jedhama isarraa dhuftee waaqayyos waldaa kanatti maal siif godhee mirraa jedhaan saba waaqayyoon dubbatu. Maqaan koo Maskaram Dassaaleny jedhama. Asuma magaalaa kana duwwaa laman jiraadha jechuudha. Lafa kanatti waa waaqayyo naaf godhee waan guddaadha naafi fudhaffanarra asiin dhufe waldaa kana utuu kadhatanii sagalee raajiitiin namni obboleessa kee baay'ee cannaqamaatu jirta harka ol kaasi jedhanii harkaan ol kaasee achiin booddee sababuma maleedha kan inni hidhame obboleessi keenaan jedhanii sirriidha sababa tokko iyyuu hin qabu callumadhanii hidhanii gaafa dhannee gaafannuuni inni ilaalama sababni isaanuun jedhu gaafa haanaadhannu asii gadi poolis dhaabaatti nu deebisu tuma kanaan jirru bakkaan cannaqamnee fala wallaalli waaqayyo asitti na waamanii butee harkaasii baaseera jedhanii naa kadhatanii waaqayyos kunoo butee harkaanaa baasee akkuma isaan jedhanii galataaf na dhaabee waaqayyoon naaf galateeffadha. Baada salphaa fakkaata ani yeroo sana baay'ee cannaqamaan ture dhugaa humna koo olidha bakka iddoon hin jiru garuu furmaata tokko nan dhabee asitti garuu jecha tokkoon gaafa namni waaqayyoo dubbatanii kunoo waaqayyo naa baase kunoo facaasaa dheengaddaa naaf ba'e kanaaf waaqayyoon naa galateeffadha. Tole gooftaan si yaabbisuu mee waaqayyo hojii guddaa akkasii waldaa kanatti siif hojjete dhaamsa qabdee gabaabsiti. Dhugaadha. Waaqayyo hojii gurguddaa hojjechaa jira dhugaadha iddoo kanatti gaafa namni waaqayyoo dubbatanii amanama fudhadhaa isiniif ta'a sa dhugaadha gaafa sana gaafa sitti naaf waaqayyo akkas jedhee naaf dubbatu ani bakka akka waan inni baay'eetti fudhadhe bakka gaafuma sana akkuma inni naaf baay'eetti fudhadhe kanaafiyyuu namni waaqayyootiin waaqayyo hojjechaa jira waan ta'eefi dubbii isaan dubbatan amanama fudhadhaa isinii ta'an jedha waaqayyo sinaa eebbisu. Gooftaan si yaabbisuu noori mee sabni waaqayyo